Deeme bakka biraa hundee Oromoo tokko ta'eetu qabsootti fufa. An deemee Wallagga hundee garuu kana booda Jimmaaf Wallaggi, Baaleef Wallaggi, Arsiif Wallaggi Oromoo tokko ta'uu hin danda'u. Gaafa Wallagga hoggaadhaan hin ajjeefamne gaafa jedhan waan dubbatan baay'een waan biraa se'aa ture. I know what they are trying to do. Wantoota amma adda addaa dubbatan is not accidentally miti. Kun maalinni shira mootummaan kun ittiin beekamudha. Dhaabi kun ittiin beekamudha. Uummattoota gidduu wannoo uumuu isa tokko asitti qabee isa tokko irratti kakaasu irratti duulchisu amma wanni hojjetamaa jiru exactly kanadha. Oromooni Oromiyaa irratti give up godhe naannootti qoodanii karoora qabu waayizawwee. Oromiyaa bakka shanti qooduu barbaadu. Lixa Oromiyaa, Baha Oromiyaa, Kibba Oromiyaa jiddu galeessa kana adda muruu barbaadu. Oromoo adda qooduudha, addaan baasuudha. Kana gochuudhaaf Oromummaa dadhabsiisuu qabu. Naannummaa cimsuu qabu. Naannoo sanarratti beekuma xiyyeeffateera. Oromummaa dadhabsiisuu barbaadu. Amantii ol kakaasuu barbaadu. Naashinaalistoonni yookaan namoonni sabboonummaa jabeessan, cimsan bakki isaan dhufanis bakka sanaa jedheellee ni yaada. Wallagga irraa intarneetii cufanii kophatti sabboonummaadha kan barbaadamudha. Hammuu kan barbaadamu. Naannoo sabboonummaa sana gogsuudha. Kanaadha karoorri mootummaa. Oromoo akkanatti qoqqoodanii namni dhiibbaa irra gahurraa miidhaa irra gahurraa Oromummaa jibbee naannummaa isaa faarsutti yoo kan seenu taate. Wallagga kun maal barbaada? Qophaatti maal barbaada? Gujiin qophaatti maal barbaada? Jedhanii uummata Oromoo kabiroo irratti kaasu. Miidhaa irra gahurraa Oromummaa isaa kan kaleessa salphina keessa nu baase. Isaan nutu beeka jedhu, isaan nutu sabboonaadha jedhu, nutu hunda bulchuu qaba jedhu. Kanaatiif jedhaniiti Oromoo biroo irratti kaasu. Biyya kanatti Wallaggas, Arsiis, Shawaanis hundumtu dhiitamaa ture. Kan ol ba'e Oromummaa isaa waan qabateef. Akka waan ajandaa isaan ajandaa Oromoo ala ajandaa biraa akka waan isaan qabanitti kaasu. Walgahii isaan irratti kan isaan hojjetan kanadha. Biyya kanatti Islaamnis Kiristaanis Oromoon Oromummaa isaatiin dhiitamaa ajjeefamaa hidhamaa ture. Kan ba'e Oromummaa isaa waan cibseef Oromiyaa irratti waan cicheef. Ijoolleen dhiyaa kana irratti dhalatan bishooftutti mana kireeffatanii jiraachuu hin danda'an. Adaamaatti mana barnootaa keessaa mana barnootaatti special school jedhanii ijaaran sana keessaallee keessaa funaananii ari'aniiru bara. Ijoollee dhiyaatti dhalatan. Barattoonni kan walitti bu'aa jiru Oromoo fi Amaaraa Edaa Yuunivarsiitii keessatti. Miti maaliif ijoollee Wallaggaa qofa adda baasanii isaan ari'anii? They definitely want this. Birookiraasii mootummaa keessaati. Aangoo kamillee keessaatti illee haxaa'anii balleessaa jiran. Kun waan jirudha. Waan mootummaan kun kennuu danda'u hundumarraati ala godhaa jiran. Ani gorsi ani qabu buleeyyan keenya Wallaggaatiifis buleeyyan keenya bakka hunda jiraniifis duula Oromummaa irratti godhamu malee duula walirratti godhamaa jiru miti baay'ee. Duula Oromummaa irratti godhamudha. Bakka hundumaatti eessatti hidhamanii kan jiran amma yoo jette yoo dhattee daataa isaa hoo fudhattee numa argita. Yuunivarsiitii keessaati kanneen ari'aman yoo dhattee hoo laaltee daataa isaa hoo laaltee hin argita. Eessa ta'an maaliif dhiha jedhu ijoollee dhiyaati shaneedha jedhu. Yuunivarsiitii keessa isaan ari'ama isaantu du'a. Isaantu ajjeefama. Hojiidha isaantu baha. Mana buraayyuun hodhatte eenyudha kan hidhamee jiru. Bakka hundumaa deemte eenyudha kan hidhamee jiru. Har'as miidhaan Wallagga irra gahu akka dhaabatu yoo barbaadu taate miidhaan Gujii irra gahu akka dhaabatu yoo barbaadu taate karaan kanuma kaleessati karaan kanuma Taaddasaa Fa'aa irra deeman sani karaan kanuma Magarsaa Bariifaa irratti wareegaman sani.